Mootummaan ida'amuu sanyii gaarii badhaadhina hunda galeessaa mirkaneessuu danda'u qopheessuu ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmad himan. Ida'amuun diiganii ijaaruu akka hin taane ministeerri muummee Abiy Ahmad himaniiru. መደመር አፍርሶ የመጀመር የፖለቲካ ባህል ለኢትዮጵያ አይጠቅምም መቆም አለበት ብሎ ያምናል። mootummaan ida'amuu aadaan siyaasaa diiganii ijaaruu Itoophiyaaf hin fayyadu dhaabbachuu qaba jedhee amana. Kanaafuu dogoggoroota jiran sirreessaa injifannoowwan duraan argaman babal'isuu faayidaa biyyaaf waa gumaachuu fi dhaabbilee ijaaruu qabna. Sanyiin nuuf ta'u qopheessineerra kan jedhan ministeerri muummee asirratti jabaannee cimnee hojjennaan jijjiirama fiduu dandeenya jedhaniiru. Ilaalcha kaleessan hidhamuun akka hin barbaachisnes ibsaniiru. እኛን የመሰለ የኛን የሚቀይር ለኛ የሚሰራ ዘር መቅረጽ ችለናል። ያን መንግስታዊና የጋራ አድርገን ብንሰራበት ለውጥ እናመጣለን። Sanyii nu fakkaatu sanyii nu jijjiiruu danda'u kan nuuf hojjechuu danda'u qopheessinee jirra. Kanaammoo mootummaa fi dhuunfaan yoo waliin irratti hojjenne jijjiirama fiduu dandeenya. Yaada dhaabuu jechuun ilaalama duriin hidhamuudha. Kun ammoo isin bira darbuun hawaasa bira dhaqqaba. Fakkeenyaaf gargaaramuu yoo fudhanne qamadiina gargaaree jetta malee yeroo hundaa kadhattuu akka taatuuf hojjetama. Siyaasni mul'ataa fi yaadama hin qabaanne eessumaa dhaqqabuu akka hin dandeenye ministeerri muummee himaniiru. ሀሳብ አልቦ የወለደው ፖለቲካ ሶስት ኤዎች አሉት መደመር እንደሚለው አንደኛ አፕሮቹ አንታጎኒስቲክ akka mootummaa ida'amuutti siyaasni yaada hin qabne yaada dukkanaa fi faallaa ta'e qabaachuudha. Madaalli kan hin eeggannedha. Bu'aan isaa kan gatateedha. Mootummaan ida'amuu kana jijjiiruu fi waanjoo kana cabsuun ciminaan hojjetee dhaloota ceesisuuf hojjechaa jira. Mootummaa ida'amuu mootummaa seenaa dubbatu osoo hin taane mootummaa uummata ceesisuun seenaa hojjetu akka ta'es ibsan. የመደመር መንግስት ታሪክን ከማውራት ይልቅ ታሪክን በመስራት ራሱን መግለጥ የሚሻ ነው። mootummaan ida'amuu seenaa himuu osoo hin taane seenaa qabatamaa hojjechuudhaan of ibsuu kan barbaadudha. Yaada ce'u ummata ce'u qabatee deemuuf kan hojjetudha. Ofiisaa akka duungootti boba'ee dhaloota ceesisuu kan barbaadudha. Ida'amuun carraadha. Badhaadhinni garuu injifannoodha. Kan si injifachiisu hojiidha. Filannoo bara kanaas akkaataa barbaadamuun akka raawwatamuuf xiyyeeffannoon akka hojjetamu hubachiisaniiru.